keessa jirru kan jireenyichatti galuudhaaf immoo of qopheessuun dura jiraata. Hafuura Waaqayyoodhaan. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Anan kanan dhufeef dadhaboota lafaa kaasuu fedhe. Inni lafaa si kaasu ganama kana harki Waaqayyoon waaqarraa sii dhufeera. Ijji Waaqayyoo ganama kana si ilaaleera. Haalaa doolaa boolaa baasheelaa baadhaa boosiyaa. Ijoolleen Waaqayyoo boqonnaa keessa jiraatu malee gadda keessa hin jiraatan. Gaddaa dhibbachaan deeman inni atarraa ofirratti laalaa deemtu dhukkubisuun sirraa haxaa. Gaafa sana gara Yesuusitti boqonnaadhaan jireenya boqonnaa jiraata fuula Yesuus dhatte. Haleluuyaa. Yesuus gara koo kottaa boqonnaa maaliif isinii kenna? Boqonnaa lubbuu keessaniin isiniif kenna. Anoo kana gadoof deebisee maaloo dhaqee isinii boqonnaa kennuuf jedheeni. Yesuus boqonnaa dhabee miti boqonnaa bisaatti qaba. Yesuus gooftummaa isaa haqee osoo hin taane utuma gooftummaa qabaatee jiru sababii keessaniif kan inni dhufee gadi bu'ee gatii baasee nurraa gatii kaffaleef gatii isinirraa kaffalameera. Gatii seexanni biyyi lafaa cubbuun isinirraa barbaadu isinirraa kaffalameera. Nama amanuufi kun immoo nama amanuuf narraa kaffalameera raasinu. Dubbaddaa sagalee kana dubbaddaa sagalee raajit narraa kaffalameera jedha. Namni amana dubbatu narraa kaffalameera jedha. Harki Waaqayyoo isinirraa kaffaleera. Isa fannoo irratti mismaaraan rukutame sanatu isinirraa kaffale. Ana miti. Yesuus Kiristoos gooftaan fuula keessa dura boqonnaatu jira. Nama amanuuf namni amanu boqonnaatu isa taa'ee isa eeggachaa jira. Jireenya bara bara. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos goof. Namni isa waamame kanattedha. Keessatti hafee ha jiraatu. Keessatti hafuun gaafata. Amma dhageenyee takka turre dhiisna osoo hin taane sagalee Waaqayyoo itti waamamne kana isa Kiristoositti amannee fudhanne kana keessatti hafuun nurra jiraata. Keessa keenya kaachuun nurra jiraata. Akkuma Phaawulos dubbatu sana keessaatu jiraata. Akkuma inni jedhee nuun isinuu keessa jiraachuu nurra jiraata. Tajaajiltoonnis sabnis geggeessitoonnis namni sagalee Waaqayyootti amane namni Waaqayyootti harka isaa ol kaase amane isa keessa jiraachuutu irra jiraata. Namni dhufe hundumtuudha isa keessa taa'u isa keessa jiraatu. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Haleluuyaa. Namni boqonnaa lubbuu argate akkamitti jiraata? Haleluuyaa. Qabxii muraasa isinitti himaa. Namni boqonnaa lubbuu argate namni Kiristoositti amane akkamitti jiraachuu danda'a? Biyya lafaa keessatti akkamitti jiraata? Mee akkamitti jiraachuu dandeessu? Sagalee Waaqayyoo maal nuun jedha? Maal nutti dubbata? Sagaleen Waaqayyoodha maal nuun jedha? Warra Kiristoositti amaneen, warra gara boqonnaa kanatti waamameef, warra harka Waaqayyootti waamameef, warra gara ulfinaa kanaatti dhufeef, warra inni gatii cubbuu baaseef. Haleluuyaa. Akkamitti jiraachuutu irra jiraata? Gadoof deebisuu. Fuula Waaqayyootti gadoof deebiste taanaan Waaqayyo tokko jedhee deemaa dhufee gara kee dhufee lafaa si kaasa. Haleluuyaa. Namni jireenya isaa garaa isaa kana tarsaase jireenya isaa dhiise fuula Waaqayyootti gadoof deebisu jira. Waaqayyo tokko jedhee lafaa isa kaasa. Erga amanne yoo maal gochuun nurra jiraata? Waan hundumaa dhiisne fuula Waaqayyoo duratti gugguufu. Fuula Waaqayyoo jiraachuu gadi jechuun guba'anii deemuu duwwaa miti. Ijji Waaqayyoo namarraa mul'achuudha. Sagaleen Waaqayyoo ni dubbatame. Eenyummaan Kiristoos namarraa eegamuudha. Ijji namarraa argamu jechuudha. Sanyiin akkuma faca'ee midhaan kenna, firii isaa kenna. Namni sagalee Waaqayyoo dhaga'es, namni amanes, namni gara ulfinaa kanatti dhufes kan jedhee ijji eebbaa, ijji fayyinaa, ijji namummaa Waaqayyoo irraa argamuutu irra jira. Namni gad jedhe ulfinaan lafaa ka'a. Nama kufe akkam jettanii lafaa kaasu? Gadi jettanii lafaa kaastu. Haleluuyaa. Harki Waaqayyoo ganama kana lafaa isin kaasa. Haalaa booraa baadhaa boosheelaa baadhaa baa. Nama kufe tokko, nama mucucaatema kufe, yookiin balaa wayii dha'ee kuffise tokko dhaabattanii kaastan. Maal gootu malee? Gadi jettanii lafaa kaastu malee harki Waaqayyoo ganama kana lafa isin jirtanii qabee isinaa kaasu. Haleluuyaa. Namni gara boqonnaa kanaatti waamame gadi jedhee jiraata. Sagalee Waaqayyoo Yohaannis boqonnaa 13 dhaqanii yoo dubbifattanii Yesuusumarraa jalqaba gaanni kun gadi jechuun anaa miti. Isumarraa jalqaba isarraa baranne waan ta'eef maal waan taaneef gooftaa waan fakkaannuuf namni Kiristoositti amane isa fakkaachuutu irra jiraata. Gadi jechuu eenyu nu barsiisa? Anarraa baraa jedhe Yesuus. Yohaannis boqonnaa 13 lakkoofsa tokko kaatanii yoo dubbifattanii haga 20tti. Gad jedheetu Yesuus gooftaa ta'eetu jiru gad jedhee miilla bartootaa gad jedhee miidha. Anarraa
waan hundumaatu wal qixxaata. Inni gaa warra kufan lafaa kaasuun dhufa. Warra of tuulan hin jedhu, warra ol of qaban hin jedhu, warra eenyummaan Yesuus irraa mul'atu, warra gad jedhanii ani beeku, ani wallaalaan homaa tokko iyyuu hin danda'u si duwwaatu haala boora baadhaa eenyummaa hundumaa kan saaxilanii warra dabarsanii isaaf kennan inni immoo dhufee lafaa kaasa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Gadi jettuus fuula Waaqayyootti qoommaatu, Waaqayyoof of kennitu, Waaqayyoof hin jiraattu, warri isaaf qoomma'an ol ka'uuf jiru hin jedhan. Haleluuyaa. Kanaaf Yesuus gad jedheetu anarraa baraa'e. Maaliif akkas godhu? Lakki anarraa baraa'e. Ulfinatu jira kana duree. Yommaa isin kana gootan, yommaa isin kana barattan, yommaa isin kana hojjettan ulfinatu isin eegaa jira. Haala doosaa kaafaara baashiidha booraba. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Haalli kan gate, jireenyi kan gate, eenyummaan kan gate harka Waaqayyootiin lafaa ka'a. Gadi jechuu warra gadi jedhaniif, warra gadi of qabaniif maaltu ta'a? Ulfinatu ta'a. Achuma jalatti ulfinatu ta'a. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Fakkeenya boqonnaa 15 lakkoofsa 33 gadi jechuun dura warra gadi jedhan jedha jireenyatu isaan eega. Haleluuyaa. Har'a Waaqayyoon sodaachaa jirra, har'a Waaqayyoon amanachaa jirra, har'a Waaqayyoon eeggachaa jirra. Warra gadi jedhaniif ulfinatu jiran jedheera. Haleluuyaa. Namni ulfinni sin eegaa jiru akka keessan ol kaasaa. Waaqayyo ganama kana gara ulfinaatti sin ceesisaa. Warra gadi jedhan jedha tokko jireenya, lammata immoo ulfinatu isaan eegaa jira. Isin warra badu miti, isin qomoo badu miti. Fuula keessan dura jireenyatu sin eegaa jira. Mana Israa'el keessaa kan badaniifan jedhe isaaniifan dhufe. Haleluuyaa. Yesuus lafaa kaasuuf dhufe. Yesuus boqonnaa kennuuf dhufe. Yesuus jireenya bara baraa kennuuf dhufe. Ganama kana inni kun isinii ta'eera maqaa Yesuuseen. Warra gadi jedhaniif harki Waaqayyoo ol isaan qaba. Maatewos 23 lakkoofsa 12 gubbaa yoo dubbifattan isin argattu. Filiiphoos boqonnaa 2 yoo dhattanii dubbifattan hin argattu. Warra kam warra gad of deebisan. Yesuus gad of deebisee ol qabame. Gowwaa fakkaate, nama waa tokko hin beekne fakkaate Yesuus ol qabame. Jalqabi isaa gad jedhee dhufee dhuma isaa irratti maal godhe? Gooftaa ta'e, aangoo du'aa cabsee, aangoo biyya lafaa diige, gooftummaa isaa agarsiisee ka'e. Warri isatti amananis, warri isaaf bitamanis akkuma kana isaa wajjin ka'uu jiru. Jalqabni kee fokkisaa yoo fakkaate, jireenya tamma keessa jirtu waan sitti hin tolle yoo fakkaate misiraachoo sagalee raajinsii qaba. Harki Waaqayyoo dhufee lafaa ol si kaasa. Lafa hiriyaan si bira darbii haa ta'u, lafa namni si bira darbii haa ta'u, qabeenyi beekumsi haa gatu, harka tokko si eegaa jira. Haleluuyaa. Inni kan biraan garraamii ta'u. Namni erga waamame fuula Waaqayyootti garraamii ta'utu irra jiraata. Yesuus garraamii waan ta'eef. Haleluuyaa. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaa. Garraamii ta'uun jireenyatti nama galcha. Yesuus garraamii waan ta'eef. Yesuus qulqulluu waan ta'eef. Yesuus namaaf ho'a waan ta'eef. Namni har'as garaa Yesuus, yaada Yesuus, dubbii Yesuus fudhatee garraamii ta'e. Nama hundumaaf gaarii godhe, nama hundumaaf shaadu. Jireenyatu qophaa'ee isa eegaa jira. Haleluuyaa. Jireenyatu qophaa'ee isa eegaa jira. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Filiiphoos boqonnaa 4 lakkoofsa 4 kaasee dubbisa. Yeroo hundumaa gooftaatti gammadaa. Ammas irra deebi'ee nan jedhaa gammadaa. Garraamummaa keessan nama hundumaa biratti haa beekamu. Gooftaan dhiyoodhaa, dhiyoottis shan dhufa. Haleluuyaa. Yeroo hundumaa gammadaa, yeroo hundumaa isa eeggadhaa, yeroo hundumaa garraamii ta'a. Gooftaan dhiyoodhaa, dhiyoottis hin dhufa. Maal gochuuf? Gara boqonnaatti dabarsuuf, gara nagaa, gara iddoo eebbaa sanatti dabarsuudhaaf inni dhiyoodha. Nama garraamii ta'eef, Yesuusuu garraamii ta'ee garraamummaa nutti agarsiise waan ta'eef. Namni hundumtuu garraamii ta'ee jira. Garraamummaa qabdu, ani garraamummaa qaba. Nama garraamii ta'eef gaa Yesuus hin dhufa lafaa kaasa. Haleluuyaa. Mee Yesuus naa dhufe daasinu. Maatewos boqonnaa 10 lakkoofsa 16 akkasuma dubbata. Nama garraamii yeroo tokko tokko gara jabinni jireenya nama dhabsiisa. Garaa Yesuus qabu ture sanaa qabaadha. Kakuun abboommiin kakuu haaraa maalidha? Jaalala. Jaalala. Nama akka mataa keessanitti jaalladhaa. Namni nama jaallachuudhaan kan ka'e garraamii ta'a. Namaaf hoo nama hundumaa ofirra caasisaa ilaala. Nama hundumaa isaaf gaarii godha. Yoos jireenyatu sin eeggata. Yoos galmatu sin eeggata. Haleluuyaa. Garraamummaa sin qabdan ganama kana Waaqayyo isa sin garraamii taatanii namatti
jiraachuudhaaf harka waaqayyoo keessa jiraachuudhaaf garraamummaatu nama baasa. Isin akka gugee garraamii ta'a, akka bofaas haxxee ta'a. Haleluuyaa. Biyya lafaa keessatti akkaataa jiraattan of eeggadhaa, ilaalladhaa. Jireenya sanatti galuudhaaf Yesuus wajjin jiraachuudhaaf biyya lafaa keessatti akkaataa jiran deemsa keenya dubbannaa keenya kiristaanni eeggachuutu irra jiraata. Maaliif? Manatu qophaa'ee jira waan ta'eedhaaf. Namni of hin eegganne jireenyichatti waan manichattis jireenyichattis waan hin galleef. Kanaaf qophaa'uun irra jiraata. Haleluuyaa. Inni kan biraan obsaan jiraata. Namni gara waamicha kanaatti waamame, namni gara boqonnaa kanaatti waamame obsaan jiraata. Maal waan ta'eef? Waatu isa eegaa jira waan ta'eef, rakkinni yoo jiraate, lolli yoo jiraate obsaan dabarsa. Yaaqoob gaafa dubbatu, ergaa Yaaqoob boqonnaa tokko lakkoofsa 2 kaatanii yoo dubbifattanii, waan sinitti dhufu hundumaa, qorumsa sinitti dhufu hundumaadha obsaa'edha. Obsaan dantaa'e. Namni obsu waatu dhufaafii jira jechuudha. Ganama kana Waaqayyo waa isiniif fidu. Namni waan barbaanne jira as keessa. Tu waan barbaadan ta'e maal dhufta waan ta'e. Namni waan barbaanne jira. Ganama kana Waaqayyo waan isin barbaadan isiniif kennu. Inni kaan fayyaa barbaadata, inni kaan qabeenya barbaadata, inni kaan immoo nagaa barbaadata, inni kaan immoo boqonnaa man jedhe sana. Ani boqonnaan dhabee namni jedhu jira. Tuma qabeenya qabu Yesuus boqonnaa keeti. Yesuus boqonnaa keessan. Haleluuyaa. Kanaaf obsaan danda'a jedha. Yaaqoob gaafa dubbatu. Obsaan danda'a. Maal? Qorumsa isinitti dhufu obsaan keessa darba. Namni keessa darbu jireenyatu isa eeggata waan ta'eef. Haleluuyaa. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Maatiyus boqonnaa 4 gubbaarratti Yesuus waan itti dhufe hundumaa obsee dubbatee itti deebiseetu keessa darbee gara jireenyaatti darbe. Haleluuyaa. Waan hundumaa mo'e har'as mo'ichatus isiniif ta'a. Mo'uutu isinirra jiraata. Maal? Nama fakkaatee waan isinitti dhufu. Maaliif? Boqonnaa sana isin dhorkuudhaaf. Bakka galmaa sana isin dhorkuudhaaf. Waan isinitti dhufu ittiin mormuu isinirra jiraata. Obsaan danda'u isinirra jiraata. Gadi jechuu isinirra jiraata. Haleluuyaa. Jireenyatu isin eegaa jira. Kanaaf waan isinitti dhufu hundumaa obsaan keessa darbaa'edha. Qolaasaayis keessatti immoo akka Qolaasaayis boqonnaa 1 lakkoofsa 10 gubbaarratti namnidha jireenyatti waamame kana. Namni gooftaatti waamamedha. Jireenya gooftaaf ta'u jiraachaa isa haa eeggatu. Jireenya maaliif ta'u? Jireenya gooftaaf ta'u. Jireenyi gooftaa garaagara jechuudha kan biyya lafaarra. Asirratti qubanaa qabaadhaa. Kiristaanni Kiristoositti amane. Namni Kiristoositti amanee jireenya gooftaaf ta'u jiraattutu irra jiraata. Maaltu eeggachaa jira waan ta'eef? Waatu jira durasaa, eebbatu jira durasaa. Ganama kana maqaa Yesuusin eebbisina argatu. Haleluuyaa. Mee eebbina argateera jedhaa. Phaawulos Efesooniif gaafa barreessu boqonnaa 4 gubbaarratti waliif dandaa'edha. Obsaan waliif dandaa'edha. Haleluuyaa. Waliif dandaa'edha. Waan hundumaa ba'aa walis baadhaa wal gargaaraa waliif dandaa'edha. Maaliif hin darba waan ta'eef? Haleluuyaa. Obsaan danda'a waliif baadhaa. Ganama kana nama amanu tokkoof jireenya, nama amanu tokkoof haara galfii harki Waaqayyoo hin kenna. Harki Waaqayyoo hin kenna. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Museen maal godhe isinitti fakkaata? Ibroota boqonnaa 11 yoo ta'an ilfattanii 24 hanga 26tti gooftaaf jedhee Waaqayyoof jedheetu Museen intala mootii jedhamee waamamu hin dide. Maal gochuudhaaf? Jala jiraachuu, garbummaa jala jiraachuu, eenyuuf jiraachuuf jedhee gooftaaf jiraachuu jedheetu gooftaa wajjin Waaqayyo wajjin jiraachuuf jedheetu ba'aa sana ofirraa fuudhe. Isa maal ta'e? Isa namni irra kaa'e. Gooftaaf jiraachuuf jedhee. Gooftaaf jiraachuuf jireenya nama qopheessa. Haleluuyaa. Gooftaaf jiraachuun galma namaaf qopheessa. Gooftaaf jiraachuun waan haaraa namaaf kenna. Ganama kana Waaqayyo waan haaraa harka keessa nagalchu. Haleluuyaa. Ani iddoo gaarii jiraachuun waan gaarii nyaachaa jiraachuun uummata tokko wajjin saba Waaqayyoo wajjin rakkina keessa jiraadhee waa'ee gooftaa dubbachuun irra jiraata. Ulfina eeggachuun irra jiraata. Ulfina eegaa kan jirtan waan haaraa dhageessanii baatu. Ulfina eegaa kan jirtan, sagalee misiraachoo eegaa kan jirtan, ganama kana waan haaraa dhageessanii baatu. Haleluuyaa. Hii jechuun isin irra jiraata.